Maltiimiidiyaa yoomuu duratti. Ani badii gooftaa malee yoomuu siin ta'uu tokkollee. Jechuun kompiitara yookiin sirna elektirooniksii tokko daataa irraa barachuuf hubannoo argachuun hojiiwwan adda addaa ofirratti fayyadamuun dandeettii isaa guddifachuu danda'u jechuudha. Inni kun qajeelfama, seerota yookiin mala adda baasuuf daataa gurguddaa irratti hojjechuun akkasumas yaada yookaan tilmaama kennuudhaaf kan ooludha. Maashin leerning tajaajila garaagaraaf fayyadamuu danda'a. Fakkeenyaaf gatii mana ijaaruu yookiin gatii meeshaa tokkoo qindoomina, fakkeenyaaf sirna qindaa'ina maamiltootaa kan akka Neetfiliiks yookiin Amaazon gabaasa dhiyeessuu odeeffannoo irratti kan hundaa'u. Hojiiwwan awutomaatikaa fakkeenyaaf rooboototaa fi sirnoota socho'oo. Maashin leerning akkasumas gosa lama kan qabudha. Supervised learning and unsupervised learning. Supervised learning keessatti daataa qajeelfama laabirii daataa fayyadamuudhaan barachuun, unsupervised learning immoo daataa qajeelfama hin qabne irratti hojjechuudhaan barachuudha. Maashin leerning gosa guguddoo tokkoo fi malaalee isaaniis yoo ilaallu, supervised learning kan jedhamu kun yeroo daataa qajeelfama yookaan daataa laabirii fayyadamuun hojjetu. Fakkeenyaaf daataa keessaa yaada yookiin tilmaama argachuudhaaf deetaa yookaan fiicharii fi bu'aa laabirii ni qabaata. Fakkeenyaaf meeshaa maqaa isaa fi gatii isaa waliin qabatanii gatii haaraa tilmaamuudhaaf. Unsupervised learning kun yeroo daataa qajeelfamaa hin qabne irratti hojjetu. Itti fufiinsaaf qindoomina daataa kaawwachuu, kilaastarsii uumuu irratti kan xiyyeeffatu. Fakkeenyaaf maamiltoota garaagarummaa isaanii irratti hundaa'an gosa gurguddoo yookaan segmenteeshinii uumuu. Reinforcement learning immoo kun sirna kan ta'e yaada yookaan gochoota filachuudhaaf, deetaa irraa barachuudhaaf, bu'aa argamsiisuu irratti hundaa'a. As keessatti riwaard yookaan badhaasaaf peenaalitii yookiin safuu fayyadamuu barachuu ni taasisa. Fakkeenyaaf roobootii tokko tapha tokko keessatti milkaa'ina argachuudhaaf, gosaaf yaada filachuudhaaf. Regression kan jedhamu immoo kun mala kan ta'e gatii bu'aa dependent variable tokko irratti gosa deetaa independent variable adda baasuudhaaf. Fakkeenyaaf gatii mana ijaaruu tilmaamuudhaan. Classification kan jedhamu immoo kun mala kan ta'e deetaa gosa adda addaa irratti qindaa'ina uumuudhaaf. Fakkeenyaaf iimeelii tokko ispaam ta'uu yookiin hin ta'uu adda baasuuf. Clustering kun mala kan ta'e daataa gara gosa keewwataa yookaan kilaasterii adda addaa qindaa'inaan uumuuf. Fakkeenyaaf maamiltoota gosa gurguddoo irratti hundaa'uudhaan qindaa'u. Fayyadamoota maashin leerning sirna qindoomina maamiltootaa Amaazonii fi Neetfiliiksii akka fakkeenyaatti maamiltoota irratti hundaa'uun fiilmii yookiin meeshaa haaraa gorsa kennu. Odeeffannoo gabaabaa sirna odeeffannoo keessatti yaada yookaan gorsa kennu. Sirna yaada keessatti dhimmoota haala dandeettii fi fedhii maamiltootaa irratti hundaa'u. Maashin leerning akkasumas odeeffannoof qajeelfama sirna kompiitaraa, sirna barnootaa yookiin algooriizimii fi malaalee gurguddoo irratti hundaa'a. Baay'ee carraaqqii fi odeeffannoo barbaachisaa ta'een wal qabatee hojjeta. Carraaqqii fi bu'aa argamsiisuu irratti xiyyeeffachuun hawaasa keessatti bu'aa qabeessa
ta'uu danda'a. Meeshaalee barnootaa algooriizimoota maashin leerningii. Maashin leerningii keessatti malaalee yookiin algooriizimoota gurguddoo kanneen armaan gadii ni argamu. Isaanis liinar recognition kun mala gatii bu'aa dipendent vaaraabilii tokkoon wal qabatee gosa deetaa indipendent vaaraabilii irratti hundaa'uun wal qabsiisuudhaaf yaadu. Fakkeenyaaf gatii mana ijaaruudhaaf tilmaamuuf loojik recognition kun mala kan ta'e gatii bu'aa sirna yaadaa kan qabu irratti hojjetu. Fakkeenyaaf iimeelii tokko ispaam ta'uu dhabuu adda baasuuf decision trees kun mala sirna qindoomina gosa deetaa irratti hundaa'uun gochaalee yookiin decision noodisii fi bu'aa sirna decision tree hedduu irraa argachuun bu'aa olaanaa argamsiisuu danda'a. Support vector machines kun mala gosa qindoomina irratti hojjetu. Deetaa gara gosa adda addaatti qindaa'u keessatti kun deetaa gosoota adda addaa keessatti gidduutti daandii tokkoffaa uumuudhaan. Neural network kun mala kan ta'e sirna wal qabsiisa connected layer hedduu kan qabu gosa deetaa hedduu irratti barachuuf yaada kennuudhaaf kun dandeettii barnoota guddifachuudhaaf baay'ee fayyada. Hojiiwwan maashin leerningii. Maashin leerningii hojiiwwan hedduu ni hojjeta. Kanneen keessaa qorannoo fayyaa. Sirna qorannoo fayyaa keessatti dhukkuboota adda addaa irratti barnoota argachuun yaala sirrii ta'e kennuudhaaf. Sirna oomishaa. Oomisha hojiirra oolchuuf qindoomina gaarii fiduu keessatti. Sirna karooraa. Karoora haala qindaa'aa maamiltoota irratti hundaa'an gatiif gurgurtaa olaanaa argamsiisuuf. Hojiiwwan ijaarsaa. Ijaarsa hojiirra oolchuuf qindoomina gaarii fiduu keessatti maalummaaf hojiiwwan gargaarsaa. Maashin leerningii haala gurguddaa keessatti bu'aa qabeessummaaf dandeettii horachuu fooyyessuuf gargaara. Haala gurguddaa keessatti dantaa maamiltootaa hubachuuf qindoomina sirriif bu'aa argamsiisuu irratti xiyyeeffachuun hojiiwwan dandeettii horachuuf hojiirra oolchuuf gargaara. Carraaf yaada guddina. Maashin leerningii hawaasa keessatti carraadhaaf yaada guddina hedduu argamsiisuu danda'a. Kun dandeettii hojiirra oolchuu, yaada haaraa fiduuf, haala qindaa'ina haaraa uumuuf, gorsa kennuuf kan oolu. Hawaasni fi dhaabbileen dandeettii fi yaada haaraa horachuuf maashin leerningii fayyadamuun bu'a qabeessa ta'uu danda'a. Madda odeeffannoof qorannoo. Maashin leerningii irratti hojjechuun madda odeeffannoo qorannoo barbaachisaa ta'een wal qabatee hojjeta. Akkaataa yeroo ammaaf haala jiru irratti hundaa'uun dandeettiif qindoomina haaraa argamsiisuu danda'a. Haa ta'u malee maashin leerningii bu'a qabeessa ta'uu jechuun madda odeeffannoo sirrii, malalee sirrii fi yaada sirrii irratti hundaa'a. Karoora hojii maashin leerningii keessatti tarkaanfiiwwan gurguddoo jiran odeeffannoo walitti qaba. Daataa kolleekshin. Karoora jalqabaa odeeffannoo barbaachisaa walitti qabudha. Kun odeeffannoo akkasumas deetaa sirriitti qindaa'uuf haala gurguddaa irratti hundaa'uudhaan kan taasifamudha. Odeeffannoo qorachuu. Daataa piroosesingii. Odeeffannoo walitti qabame sirreessuuf qindeessuu. Kun deetaa dhugaa hin qabne fi deetaa wal simannaa irratti hojjechuun odeeffannoo fayyadamuudhaaf qophaa'aa taasifama. Malaalee filachuu. Kun mala maashin leerningii sirriitti filachuun deetaa sirriitti hojjechuu. Filannoon kan bu'aa fi yaada argamsiisuu irratti hundaa'a. Akkasumas haala deetaa irratti. Karoora barnootaa. Kun mala filatame irratti deetaa barnootaa fayyadamuun mala barachuu fi yaada kennuu irratti hojjeta. Kun bu'aaf dandeettii mala argamsiisuu
yaalu. Qorannoo kun bu'aa argame irratti odeeffannoo gochuu kunis deetaa qorannoo fayyadamuun dandeettiif bu'aa malaa qorachuudhaaf. Hojiirra oolchuu kun mala baratameen sirna hojiirra oolchuu kun hojiiwwan hawaasa keessatti bu'aa qabeessa ta'uuf yaada haaraa argamsiisuu. Guddinaaf fooyya'insa monitoraayizing and implementing immoo kun mala baratame irratti yaadaaf bu'aa argamsiisuu akkasumas haala yeroo ammaa irratti fooyyessuu. Kun deetaa haaraa irraa barachuuf mala fooyyessuuf gargaara. Madda odeeffannoo qorannoo. Maashinii leerniingii keessatti madda odeeffannoo qorannoo hedduu ni argina. Kanneen keessaa odeeffannoo ijaarsaa sirna gurguddaaf sirna dandeettii hojjechuu, maamiltootaaf odeeffannoowwan hawaasummaa irratti hundaa'a. Madda deetaa. Mala deetaa kanneen akka Kaggle, UCI, maashinii leerniingii, riipoosiitarii fi madda biroo irraa argamuu danda'a. Qorannoof guddina. Qorannoon maashinii leerniingii bu'aa fi yaada haaraa argamsiisuu haala yeroo ammaa irratti fooyyessuudhaaf. Qorannoo maashinii leerniingii. Maashinii leerniingii qorannoo hedduu keessatti bu'aa fi yaada argamsiisu gurguddaa ta'uu danda'a. Kun dandeettii fi yaada haaraa horachuuf haala gurguddaa irratti hundaa'uun maalummaa fi faayidaan maashinii leerniingii immoo maashinii leerniingii bu'aa qabeessummaadhaaf dandeettii horachuu keessatti hawaasa keessatti faayidaa hedduu qaba. Kun yaada haaraaf bu'aa argamsiisuu dandeettii fi qindoomina sirna hawaasummaa keessatti. Hawaasaaf teekinooloojii. Maashinii leerniingii teekinooloojii gurguddoo keessatti hawaasa keessatti bu'a qabeessa ta'uu yaadaaf dandeettii haaraa argamsiisuu akkasumas gurguddaa fooyyessuu gargaara. Maashinii leerniingii hawaasa keessatti dandeettii yaadaaf bu'aa argamsiisuu akkasumas haala gurguddaa irratti hundaa'uun karoora haaromsaaf guddina fidu. Maashinii leerniingii keessatti rakkinoota gurguddoo hedduun ni mul'atu. Kanneen keessaa odeeffannoo dhugaaf qulqulluu qabu argachuu, deetaa keessatti dogoggoraaf bu'aa hin malle ni mul'atu. Kunis bu'aa barnootaa. Maashinii leerniingii keessatti rakkinoota gurguddoo hedduun ni mul'atu. Kanneen keessaa odeeffannoo dhugaaf qulqulluu qabu argachuu, deetaa keessatti dogoggoraaf bu'aa hin malle ni mul'atu. Kunis bu'aa barnootaa irratti miidha. Daataa hedduu. Gosa daataa tokko irratti olaantummaa qabaachuun gosa biraa irratti xiqqaa ta'uu kun mala barnootaa bu'aa sirrii kennuudhaaf rakkina uuma. Itti aayira maqaa. Mala maashinii leerniingii hedduu akka niwuuraal neetwoork haala salphaan hiika kennuu rakkina uuma. Kunis dhimmoota murteessoo keessatti yaada sirrii kennuuf rakkina uuma. Deetaa guddaa irratti hojiiwwan oolchuuf mala barnoota sirrii ta'uu irratti rakkina uuma. Deetaa hedduu irratti hojjechuun madda faayidaaf bu'aa argamsiisuu yaalu. Guddinaaf fooyya'insa maashinii leerniingii. Odeeffannoo fi yaada haaraa argamsiisuu maashinii leerniingii keessatti guddinaaf fooyya'insa gochuu danda'a. Kunis deetaa haaraa irraa barachuu, malalee fooyyessuuf akkasumas haala yeroo ammaa irratti hundaa'uu danda'a. Maashinii leerniingii hawaasa keessatti bu'aa qabeessa ta'uuf yaada haaraa argamsiisuu akkasumas dandeettii fi yaada haaraa horachuuf gargaara. Kun biyya keessatti dandeettii fi yaada haaraa horachuu irratti gargaara. Maashinii leerniingii gara fuulduraa haala gurguddaaf bu'a qabeessa ta'u akkasumas yaada haaraa argamsiisuu irratti xiyyeeffannoon teekinooloojii hawaasummaa keessatti fooyya'insa fiduu danda'a. Xiinxala ogeessotaa. Hawaasa keessatti xiinxala ogeessotaaf yaada haaraa argamsiisu. Teekinooloojiin haaraa malalee gara fuulduraa fooyyessuu
akkasumas hawwiif dandeettii haaraa horachuudhaaf gargaara. Odeeffannoof guddina keessatti, qorannoof guddina hawaasummaa keessatti yaada haaraa argamsiisu akkasumas dandeettiif yaada haaraa horachuudhaaf gargaara. Maashin leerniing haala gurguddaaf bu'a qabeessa ta'u akkasumas yaada haaraa argamsiisuu hawaasaaf teekinooloojii keessatti gargaara. Kun deetaa sirrii, malalii sirrii fi yaada haaraa irratti hundaa'uun dandeettii horachuu, qindoomina sirriif bu'aa olaanaa argamsiisuu danda'a. Kitaabotaaf qorannoowwan dabalataa keessatti maashin leerniing irratti qorannoof fi kitaabota dabalataa akka pattern recognition and machine learning, Christopher Bishop, deep learning, Gulfilo, Joshua Bingel, and Aaron Corley handle machine learning with secretaries.